Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtanii hordoftoota kiyya akkasillee maatii kiyya. Walla baay'ee isin jaaladha. Galatooma naaf jiraadha. Maal isiniif fakkaate maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Wanti ani qabadheetiin hin dhufe maatii kiyya maal isinitti fakkaate obboleessi kiyya jaartii isaatiin wal dhabee jira akkuma argitan sani jechuudha. Namni hoo wal dhabe nama hin gammachiisu. Yooma walii ta'eetiin hin jedhe ispeeshaalii jaarsa fi jaartii ijoollee qabdu. Amma mee waameetiniini yoo xiqqoo isii nadaama yoo yaada isaa waan jijjiiru ta'e mee waameetiniin Ak walitti isin araarsa je'aani isii gaafadhee bilbileetiniin ishi naan jette mee je'eeniitiniin gaafadha garuu hin bilbilleef isii yoo bilbilu isinuma ageessisa bilbila waan ta'eef isii hin bilbilleef maaliif osoo inni ishi naan je'in isii qalbii isii balleessuu hin barbaadu waan ta'eef dura isa amansiise san booda isiin nan dhibdu ishii dubartiin nu akka dhiiraa garaa hin jabaannu mee itti bilbilee amma hin dhufa jarjaraa hoonaa ufaa jira. Insha Allah keeyrima dalaguufi video kana haga dhumaa laalaa share like godhaa mee comment illee naaf honnoo naa barreessaa mee baay'ee gaariidha. Okay dhufa dhufaa jira hoona yaa rabbii kiyya. Eenyu eenyu maaloo seenaa. Ahlan, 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 ahlan. Akkam jirta? Nagaa jirta? Eban, ati ma na kabajuuf taataa jiru. Ilmi si haa kabaju. Amiin wallah amiin amiin. Eebba dubartii fo'atuun gaarii ishee. Okay, sisterli. Mee akkam jirta? Asiin dhuge. Nagaa fayyaa ta'a? Roobaa yoo xiqqoo jalaa dhufe akkam Eban, roobaa. mee asi qawaa sitti himaa. Maaf Yoo si bilbiltu ammoo silkii maa nama jalaa qabdu nama tuffattaa silaati. Amma bakka rafuu ka'ee Ishee ifannee carqii alaa qaba carqii alaa qaba waa'ee roobaa jira. Naayan tagarra wallaahi. Waaqayyo. Kiyya wallahi carqii alaa qaba dhiifama guddaa dhiifama. Dhiifama guddaa. Roobaa jira maal goore? Anuma xiqqoo jalaa dhufe jechuudha akkam akkas taana. Wallahi roobaa jira. Uff. Mee akkam jirtu? Nagaa fayyaa ta'a. Waan jennu har'aan nu ga'e galmi isaa dubbachuu. Wanta abbaa sirra bareedee jiru. Gizee meeqa si bilbilee sirra nama tuffattaa? Mana obboleettii teetii bar. Nama tuffatu nama tuffatu Haraa. Amala akkasii qabu. Ishee. Yoo riba keessa jiraadhan bilbilli saayilentii irra ture. Ishee. Haajaa guddoof si waame ala kullaalee. Khayr inshallah. Ishee dura waadaa naa gale. Waan akka. Wanna asiin jiru akkanarra bu'attu. Jechuun bar waan khayrii yoo taate bar si'ii miti na ijoollee sii gadi xixiqqoo irraa yoo waan khayrii yoo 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 waan naaf faayidaa qabu ta'e ni fudhadha rakkoo hin qabu. Yeroo baroonni faayidaa bichaan soqanii faayidaa qabaatee qabaatuu baate ana waadaa naaf gale. Namni bar waan faayidaa hin qabne hin dalagu waan faayidaa hin qabne illee namarraa furatus hin dalagus. Yoo waan faayidaa qabaa taate natti asiin ashaf godhi. Maal si fakkaate rabbi yaada qomna gariidha jechuun wallaahi jechuun namnis nama taazaba beekte amma rabbi anas namni na taazabuu danda'a hanga tokko akkamitti cal'iftii hin yaaltuu naan jechuu danda'a. Innaa akkam hanga takka baqa maaliif ati keeyrii rabbi irrallee hin argatta ka namaa haa hafuullee. Mee amma an yaada wayiitu naa ofeetiin je'e beekte na diddale je'ee yaadu maybe namni oolee buleetiin homa irratti yaada jaartii teetiin si araarsuu barbaada. Laa kuni kolfaa miti beektaa an amma hoo daa'imman ta'e argu garaan na bada yoo yaada'us maaliif sitti fakkaata namni hin dogongora yoo dogongorte hoo haa ilmaati irra hin tartuufi isii hoo irra tarteef maal qaba immootu wanni kuni 100% oduu namaati directly ati akkanatti oduu harka keetiin qabdeetiin hin jette homa takka rakkoo hin qabu. Kuni wanta namarraa ageette. Innaa namni sun har'a mana ofii oo'ifateetiin hin taa'a. Ati garuu manni kee qorree yookiin kafana isii gurgurtaa yookiin mana gurguraa jettaa amma mana gurgurtaa amma ani dhugaa wannumaayyuu fayyaa qabduu natti hin fakkaatu. Maaliif odda isii baate? Achi bira hin dabarsini beektaa haasofti haasofti rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi haa tangoota kan keellee si haa gootu. Ati haasa'uu kan kee sirri akka obboleessa tokko. Personally haasa'uu qaba nama isillee nama. Na gorsite galatoo ulfaadha beektaa ati kana waan du'e lafaa kaaftee haasa'uu jirta. Ishi. Jechuun waan du'e jechuun waan wanni du'e kun beektaa gara suna deemalee wanni achi as deebi'u akka hin jirre beektaa miti. Suni waan achi as deebiin hin danda'amne waa'een kiyya akka isii Ati biyya kana jirtu yeroo baay'ee jaarsonni biyyaa ba'anii gosti isaanii dhufanii yeroo baay'ee wal dhabbii guddaa irra turre ati waan kana keessa hin beektu ta'a. Ati miilanaa immoo tama dhumarra geennee waan hundaayyuu findhee booda dhageette amma kuni Anaafillee isiifillee addaan ba'uun keenya kun ammaaraashii guddaadha jedhee amana. Kana waan ta'eef ka waa'ee isii achuma lafa keettee Kiyyaa. dhimmi biraa dhimmi na yaamteef yoo jiraate natti himi. Kiyya please. Kiyya. Hin danda'amu godhu. Waan jechuun bara Wanni hin danda'amne ima uumamin. Hin jiruu bara an amma isii tana jaarsota irra xalaaqee jaarsota irra sadii irra buuti. Rakkoo hin qabu. Sadii irra Rakkoo buuti. qabu. Amma ilmaan gootu sheekota illee hin gaafanne. Sheekota illee hin gaafanne jee. Maari maarii haarawaan wannoo godhatta. Deeffatta. Homa takka rakkoo hin jiru. Lakki. Maarii haarawaan deeffatta. Ani Garuu bara- haga agayeetti jechuudha. Haguma agayeetti maarii haarawaan deeffatta. Bakka hoo sadiinitti irra xalaaqe Maarii haarawaan deeffatta. Homa takka rakkoo takka hin qabu. Rakkoma takka hin Akka qabu. shari'aan jedhutti. No, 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 no. Shari'aa keessa hin seenu. Dhaga dhaga jaartii tantee nikaa irraa buuftee Eh, eh. deeffadha hoo jette jaartiin tee ka biraatii heerumtee deebi'uu qabdi jedha. Ani kanarra Ganaa ganaa nama biraatti horumteetiin lammaffarra ati fuuta jechuun. Ee ani kanarra waa'ee isii akkuma Indee cufetti. laa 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 ani bilbileetiin Sheeka hin beektami sheeka ustaaz Yusuf. Onni Yusuf moo onni isaan hin gaafa ajee. Ati koo waan namni siin jedhu waan dhageenye ati. Yoo akkana si ilaalu waan barumsa qabdu homaa atillee waan namni siin jedhu dhageettu ofii haasoftu malee hin jiru fedhe alla kanaas hin jiru waa'ee kanaan booda waa'ee isiin kaasinii naasanii Warri silaa jaarsota akka ganda irraatii dhufee ganda keenii dhufee wali bayeeyyuu jarana rabbii jedhaa takkatti tana jedhanii wanni giraa marti huccuu lafa buusee homaa wanni fooyyuu dhaba. Kiya lakki kiya Atillee garaan jabaatin. kanaa booda waa'ee isiin atti hin dubbatin dhiisi. Kiya maa kana taata awwa achi taa'e isiin natti hin caalu kootiin kee Si waan ni bara. isiin natti hin caalu kootiin. Kana waan ta'eef Eh. Ani amma. Lakki kiyyaa lakki guyyaa tokko isilleen nama taatee haga ati boontu kana isilleen inshaa Allah guyyaa tokko dabareefi ittiin argiteetiniin itti hinaafuu dandeetta Lakki lakki. lakki ani bar jechuun itti hinaafu maal dhalaa yoo taate guutte badhee rabbi guutuu. Alaan alaa taatefi miti namni nama ta'eefi miti of course guute ardiin marti hin argatta garuu jechuu ta akka isii namni bar hoo dabarsu jiruu bichaa bar rafee ka'ee qofaa mitii bar jechuun namni bar waa hedduu dabarsa laayifii bar dabarsa rakkoo waliin dabarsuu dandeettan bal'oo fi waliin dabarsuu dandeettan waliin beela'uu dandeettan quufuu dandeettan haga sadarkaa kana geettanii abbaa ijoollee taatan kan namni lafumaa ol ka'eetiin takkamaan tooppiin tuquu gargaara maa akkana taata. Lakki kiyyaa si kadhe lakki si kadhe lakki dubarti lakki lakki na kabaji lakki lakki kiyyaa lakki kiyyaa please na agri maaloo kiyyaa kiyyaa bannaati kiyyaa. Ibane taa'e gad deebisu subhaanallah. Bakka taa'e. Lakki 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 hin taa'e Mee hin taa'e na lakkisi. jechuun mana sii dhufe booda ati bahee sirraa deemu wallah. Mana yoo dhufeef ka na wannaa taate amma Lukuma jalatti. Amma sirraa bahe. Kiyya. Kiyya, ati nama kabajju.